Dhalaa yogguu kannan maarii bicha gaafatan gurbaa. Aruuzbaa jettanii dila midhaan gootanii korbeeysa qaltanii wamanee mataa guduruu tokko. Sa wadaajuma akkam afeerrattan yaa wadaaja Rabbi sii haa godhuun bira hin jiru. ደስ ብሎኛል ደስ ይበልሽ ቃል እገባለሁ ላልለይሽ አካል ላርግሽ የታሪኬ ሐምዳ ቀርባለሁ ተንበርክኬ ሐያቲ እንኳን ደህና መጣሽ ዓለሜ የኔ ባንቺ ይፈታል የዘመን ህልሜ ሐቢበቲ ሐያቴን አገኘሁሽ ከረፈደ የኔሁ ሕይወቴን ፈካ ጎህ ቀደደ ሐያቲ ዘውጀቲ ደስ ብሎኛል ደስ Wasboota. Jaarsaa wajjiin ciisuu dhiisaa jechuudha. Alla maganiin dhaqa jechuun warra soddaa dhaquu irraa Rabbiin magan jechuudha. Allah magan Allatti magan waan isin hin beekne jechuu jirtan isin. Dhalaa yogguu kannan maarii bicha gaafatan gurbaa. Mana itti galchu qabaannaan dhufee taakka. Huccuu waan uwwisu qabaannaan dhufee lama. Qoonqoo waan nyaachisu qabaannaan dhufee sadii. Isin intala tiyyaa maal biti? Waan akkanaa kana waan akkana. Bokkoo geessii gurguradhu haa jallaaba keessa dhaabi yoo feete. Yoo niin gurguradha jette bokkoo geessitee gurgurachuu. Yookiin kaan dhalaa watakka hin gaafatina. Aduu arraa irraa eegaltanii. Aduu arraa irraa eegaltanii maallaqa yogguu namni dhufu wanni aadamee waan aadaa as lakkaawaa hin je'ina. Maarii bichaa gaafadha. Aruusbaa warra laaluu jechu. Warra eenyuu fi eenyuun laala. Gurbaa fuudhe taakka ta inni fuudhe lama. Shariika dabalanna yoo jaan inniniis tokko ishiiniis takka. Nama meeqa walitti? Nama afur. Bakki baajaajiin ta nama geessitu yoo taate shufeera takka ka fuudhe lama intala takka ta aruusittii bira jirtu. Dhume haa. Yoo baajaaji taate hangan. Aruusbaa jettanii dila midhaan gootanii korbeeysa qaltanii wamanee mataa guduruu tokko. Ka kofoon arma duwwaan banaa tokko. Ka salaatan salaanne tokko dhufee harka asitti itti fixee ka salaataa uun salaata. Midhaan kan kee ibid darbee Rabbi si haa godhuun ka bira hin jiru. Sa wadaajuma akkam afeerrattan yaa wadaaja Rabbi si haa godhuun bira hin jiru. Wadaaja nyaata gootee irraa gaafatamuu ta'eef kolkolo hin godhin akkan. Ati dardarticha ka mataa guduruu waan namaa zulmii nyaachuu barbaadaa sila. Yaa ayyuhal laziina aamanu laa ta'kulu amwaalakum baynakum bil baaxil jee bar. Aruusbaa jettanii waan namaa zulmiin hin nyaatinaa jee kuno. Arraas boruus ni hin jaa. Eenna dhoorka waan Rabbii jechu. Aruuza guyyaa galchaa. Aruuza dhalaan bichaa naa galchitu. Aruuza yogguu gale dhalaan deeraa keessa haa teessu. Dhiirti gamana haa teessu. Isin yogguu gurbaa fuudhe laaluu dhayxan tan akkam fuutee meeboo hin je'inaa. Yoo gurraattii taate ni ariita. Yoo gabaabtuu taate ni ariita. Yoo ta funyaan baxxee taate ni ariita. Minaa gabbaa'ante maaltu si naqa duwwaati. Okkotee waan hin nyaanne gubatu. Dhufte Rabbi si haa tolchu iyyuu deem. Mee bootan akkam fuute. Kunis muumma quduraa numaan garsiifadhaaf yogguu namni dhufe. Faaduma mee bishaan as gaan. Mee koo makattaa maal godhe? Badda muumma qudura achumaan budaan si duraa seente jaartii. Makaddaa ati ol ka'ii namaa kaa'i. Bishaan ati ol ka'ii namaa qici. Ati Umar irra waa caaltaa Umaruu mana nama mana isaa dhufe ni kaddame. An amma keessummaa yoo na dhufte anaa kaddama amma. Jaartiin tiyya dhufteen kaddamu. Waa fuudhanii immoo alawaadaa naa ol ni dhiyeessan. Maali ani nugusa? Yoon mana kiyya taa'u mudawwar kanaan hin taa'u. Kidmaa mana kiyya laalchisu niin kaddama. Darasaan narra qaraatee ona bira dhufte bishaaniin buusaaf. Ka isaan qaanfatanii du'anii yaa sheekhe jedhanii yogguu Rabbiin nageen bar darasaa tiyya firraatti kana. Sheekhummaan hangasiin cabxu laga haadha ixuunarraa. Kaniin anuu kanaa duwwaati jaartii tee yaamtee namaa harka buusu. Kun harka isii jala qabataati ijaan ah ootana. Asiin bishaan buufachaatii asiin ah gootana fuudhe anuu takka naan harkanne ah goota. Budaan seene moo hin seene? Khalaas guyyaa kaan jaartiin fayya dhabde. Ee fayyaa dhoor. Sa isin dubbummaanuu isin hin galtu akhi. Abbuma manaa budaa hin finne. Achi keessa taa'uu isiin ala gabbaatee yoonii fi waan alawaadaa kurfeessitee qorii irraa dhiiqan nyaatee itti naqan hara gartee barandaa hulaa dura si hasiisan ati harkarran ati usteetuma ciqilfatteetuma akka warra aawoo nyaachuudha. Siboo isin ummatuma akkamii akhi? Warruma aawoo taa'ee harka asin nama fixee nama nyaata. Tuftii ati gootellee isin agarree ati. Isaan illee taanii ziyaaraan ziyaadaa beena. Isaan illee akkana jaanii teetunoo ta tufii illee hin qabdu. Ta teeyseetuma jaartuma hin jiru wanni kana ajnabiyyii armata amma mana aruuzaa ijja'an armaa isiiniis isa bira teeyse. Manni kun guutuun kun dhiira. Dhalaan ta isii laaltuus ni dhufti. Mee baleessu rabbi sodaadha. Akkami dhiiraa dhalaa walin makamanii asii. Waluma daawwachuudha kaa kun. Amma feesbuukaa jira footoo fuudhanii ol baasanii abaarakallaa naan addunyaa tana guutuu sii isii ol bira laalee tana fuudhee gurraachisa boo rabbi biraa haa baasuu san ja'anii addunyaarra budaan si duraa seen eenyu tufsiifattamee kan bakka gizee hunda yaratteetuma as teessi eenyu kana yarachiisa. Si ka qillee Facebook irra ol baate. Si ka wadaaja duratti as baate. If eeggadhaa waan kana aadaa fuudhaa heerumaa ifirraa eega nizaama shari'aa eega akka shari'aadhatti hin taphanne hiriyyaa ayyoo tiyyaatti jettanii dhalaan ziyaarina dhiiraa dhalaan ajnabiyyi wal ziyaaruun haraan ummaa tantee ziyaaruu ta haboo tantee adaadaa tantee joollee eessuma siin jettu joollee adaadaa adeera siin jettu warri wal ziyaara warra akkanaadha. Obboleettiin jaartii teetiitiitu yoo dhufte mu'aanaqaa godhuun haraam ziyaaruun haraam obboleettiin jaartii teetii. Wali qabuun dhoorka malee yoo jaartiin teettuu si jalaa duute bakka kaayaa sii kaa'uu dandeeya. Yoo isii tana hiikte obboleettii jaartii tan teetii fuudhuu dandeessa. Intala adaadaa hin ziyaaran, ta eessumaan ziyaaran, ta haboon ziyaaran warra fuudhuun namaa ta'u jechuudha. Amma kun gaafa birootiin bal'isee inshaa Allah waliin haasofna. Ramadaana Rabbi nurraa haa qeebalu. Ramadaana Rabbi nurraa haa qeebalu. Ramadaana Rabbi nurraa haa qeebalu. Gorsaan isinit dhaammadhe kanallee warra qalbii qabate Rabbi isin haa godhu. Ramadaana warra laal namni ramadaanni qadaan irra jiru tokko tokko shawwaal kana soomanuun dhoorka kajuus jira. Shawwaaluma kana yoonii fi qadaan irraa kafala jedhan ni dandeenya. Ani soomanuu shawwaal kana je'ee ammoo sawaabni ramadaanaa baatii 10 namaa shalagama. Sawaabni guyyaa ja'an kanaa baatii laman namaa shalagama. Walitti akka nama amata soomaniiti. Shawwaal kana soomaneetiin as booda qadaa kafala. Dhalaan wanni baatii itti dhufti. Namni soomana kana keessa imaltuu deemee nyaata. Namni fayyaa dhabee ramadaana kana keessa haakima dhaqee nyaata. Kan akkanaa hundinuu qadaa kafaluu ni dandeeha. Waan soomanaa fi sharxii soomanaatii fi arkaana soomanaatii fi waan soomana balleessu amma soomanni san baheetii jira. Ammoo akkana Ramadaana keessa taane jaartiidhatti Ramadaana keessa idaame kayyoo yoo jiraate baan baatii 2 soomanta matuma gala. Matumaan akkanatti irraa dhawa. Ramadaana keessa jaartii wajji rafe guyyaa halkan osoo hin ta'in baatii 2 guutuu soomanuu qaba. Badiin tante qixaanni kee guyyaa tokko osoo jidduutti hin furu. Fudhadhu kana kiisha kaayyadhu. Yakka keeti. Badiin akkatti sirraa dhumtu baatii lamaan. Isinii galtee? Yoo lakkii baatii lamaan kana ani yaraadhaan danda'u, dhibeen na jiraan danda'u kamumaan taa'a yoo jiraate miskiina 60 nyaachisa san. Gamuma isaa qofaa jechuudha. Namni soomana keessa fayyaa sukkarri itti jiru, daydayni hamaan itti jiru, nama dulloome, ka beelaa oolchuu hin dandeenye, kan akkanaa soomana keessa nyaatee kiiloo 2 fi cinaa kannuu ni danda'a. Waan guyyaa sanii gartee jechuudha. Ka akkas tahee jiru. Kanaaf insha Allah amma ahkaama soomanaatti achi seennu yeroo hin qabnu, khutbaan na geessee jirti. Yeroo khutbaa irraa baane yeroo takka du'aa'ii isinii godhee dhaamsa sheeka keenya nama sheekootti warra na wajjin jiruutiitu jira, dhaamsa gabaabaa lama isinii gartee irra gartee buusan, jummaa boodaan du'aa'ii gartee isinii godha. Amma gartee gara khutbaatti gartee tarkaanfanna moo Khutbaa dhiifneeti ammuma sheekootii wal faana finna? Lakki. Khutbaa gooneetuma nutuu keessummaan arree isin hin dhufne. Osoo keessummaan hin deemne kaawaa nama durallee hin fiigan qaanyiidha. Akkasitti teessanii du'aa illee aamiin jettanii fuuldura waan kaa dhimmi Islaamaa jiru fi waan Sheekh Ibraahim jiru fuuldura hawaasni kun nama qubsiifachuu akkamii waan ja'amurraa dhaamsa xiqqaa na haa kannanii, san booda akkasii isin gadhiif. Waraabeessi kijee jaan an osoo xiqqaatii yuusaa bare baree alaa galii namni natti hin himuu jee jaan. Isinii galtee? Anilleen akkas amma gahee sheekha dhaabi namni naan jechuu ni hin beekaa jechuu kiyya. Boodallee yeroo tam nu gadhiiftanii ni beeynaa jechuu kiyya. Isinii galtee dubbiin? Salaamu alaikum. Illee qabaallee ture. Mucaa kanaan illee soddaa jedhaa ture koottas jechuudha. Hadha yaamicha isaanii godhee yaamicha san irratti koottaati isin warroonni mucaan kun keessanillee dhalootaan illee keessanillee akkasuma ammas gama miidiyaatiin illee ilma keessanii baabaa koottaa naan jedhee na waamee isinillee waamee gamaa gamanaallee namallee dubbisee sheeka keenna Shee Sharafaddiin abbaa nama maraallee dubbisee ana faana eebbistanii. Biyya biraatii dhufe gagabbaraa ganaa gaafanna san. Jazakumullah khair, barakallah fiikum. Dhugaan bakka guddaa qabdi. Ijoollee yaamicha yaame tana naa uwwisaa jedhee asliin. Soddaan ija keessa nama uwwisuutu namoota hiriyummaatiin yaamichaati. Isin maal taatan obsaa? Taa'in ta'i. Oh, alle danda'e ya. Kanallee asumaan jalalachuu addaan hin baasu mucayyoollee na uwwisaa jedhee. Achumatti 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 si dhaqqabsiifna. Haadha faatee gara sisee ergaa. Keekii kanarraa eeggadha. Irraan aansee. Eeggadhaan waan kana. Kai kai. Kuni keeti baabaa sheerrii aditu kennaa siif kenne. Silaa warri baalee fiduu qaba bar. Doktor. Abdii Muktaar. Abbaa intalaati. Gabbara kun. Abbaa gabbaraa akkanatti fudhannu.